Jedheen tapha bareera, siif jedheen kufee ka'eera. Anaa affatee tolfatee kiyyaadhaaf dawwaluudhaaf ka'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota suuraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Uummata kiyya qaalii, arraan tana kunoo akkanattiin faajee jira. Waa arra guys. Arra waan biraatiif hin deema guys. Today surprise guys. Ba. Wayyo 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 wayyo. Uuma Rabbii kana laalame. Po. So amazing guys, so amazing, so amazing. Arra waan addaa jira. Waan addaa jira guys. Dhugumatti. Laalame. Qilleensi tolu guys. Uuma Rabbii kana kan laaltee waan sammuu si dhiphise waan hunda gartee ni irraanfataa jechuudha. Wow guys. Arraan tana arra dubbiin jabdu guys. Dhugumatti arraan tana dubbiin jabduudha. Akkuma gartan kanatti arraan tana laala. Afadheetiin shaa shambaa jee jiraachuu. Waan guddoodha jira. Takkaa waan akkanatti isin gammachiise guys. Yookaan immoo surprise isin godhe. Dhugumatti arraan tana waan jabduu waan addaa jira. Surprise addaa jira. Viidiyoo kana hanga dhumatti daawwadhaadha. Yaada keessan comment kana dhaadha. Viidiyoo kana akka nama hunda bira gahuuf like, share godhaatii nama biraan gaadha. Namoonni immoo Yaasuu Birraatiif haarawaa taatan YouTube Yaasuu Birraa subscribe godhaatii mataa. Wayne wayne, arraan tana maqaa waan kanaa namni beekamee comment kana. Arra nama jabaa nama tokko jira. Namni yoo abdii muranne, hojii kamuu keessa ta'u yoo abdii hin kutanne, waan san galmaan nama gaachuu, waan san irra aanuun saaf hin qabu. Dalagas ta'a, barnootas ta'a, qabsoo kamuu keessatti jechuudha, yoo abdii hin muranne, if you never give up, you will get what you looking for. Waan gartee barbaadaa jirtu yoo abdii irraa muranne numa harkataa jechuudha, numa milkootaa jechuudha. Saniif har'aan tana nama namoota jira. Nama namoota gonjuu nama addaati dhugumatti. Nama ammaan tana gartee amanuun ni ulfaataa jeetiin garteen hedduu gartee sodaachaa ture. Dhugumadha, nama ammaan tana amanuun ni ulfaataa, obsa fe'isaa, dudduuba isaa baruudha fe'isaa, waa'ee isaa gartee qorachuu fe'isaa. Kana wal qabatee anis sodaa keessan ture. Namni sun ammoo dhumarratti akka anan gartee harkan darbines na godhee jira. At least gartee no akkaan hin jenne na godhee jira jechuudha. Yaasuu maaloo, wanni kun gifisis ta'a, namoonni hedduun gartee keessaa dhufanii, Yaasuu ati gartee jaalala hin beektu moo maal taate, lakkii waan kana gartee ciyyoo kana gartee harkan darbiniiti hin didinii, gifisis taati, booda immoo ni sheenoota, lakkii irraa qeebalii, namni hedduun gartee keessaa dhufan jechuudha. Okay. Nin qeebalayyee. Maybe gartee torbee tokkollee ta'u, lamallee ta'u, sadiillee ta'u, ji'a tokkollee man taane wajjin gartee shaashaan bayyannee, yoo gartee isiin taate na wajjin tufte jechuudha. Yoo hin taane immoo aboogaa anis firaan jalaa baqadhaa yookaan jalaa yookaan immoo firaan baqachiisa. Inni akkasii beektaa, garuu amma akkasiin godhachuu fayyaa miti. Dhugumatti amma serious hin deebi'a. Arra garuu serious dhugumatti kiyyaadha. Kiyyaan gaa laffaate jechuudha. Yaasuu gartee sin jaaladha, siifin du'a, waan barbaaddu gartee siifin ta'a naan jettee jirti. Okay. Hayyee. Eega ta'eefuu gaa anis amman tana eega isin dheengadda surprise anaaf irraa quban qabne sa'a tana keessee dhugumatti halkan ni jira mire dhuftee faa ana jala seente jechuudha. Ana gartee irraa quban qabne fana ana jala seenti. Hayi siboo, tiyyaan tun wayina godhattee moo akkamii? Sa'aatii amman tana uffadhee inni uffannee bakka keessa kiyyallee ni jira mire, bakka kiyyaa na feessee jira jechuudha, dhibbaan dhibbatti bakka na feessee jira, kiyyaa na godhuu eegala jira keessa kiyya qalbiin tiyyaa jechuudha. Kana gwaan jugaa tiyyaa waas godhatee jirti, bakka amaraatti jirtan an jina dhugumatti. Garuu namni tokko obsaan gartee yoo waan barbaadu si gaafatee, si jala naannee, si jalaa fuubaatee, waan san seeraan si gaafate, atilleen gaa dhumarratti qalbii kee numa kan taaf jechuudha. Hundaafuu amma eegeessin dheengadda kennaa sannaa kan ta'e bakka ni jira mire, mucayyoon tuni irrina hin qabdu, bareedduudhas, yoo gartee kan walii gallu ta'e bakka waliin gallee bultii dhaabbannaa, bakka bultii dhaabbannee anis karaa gartee ani irra jirutti karaa kiyya qabsiifadhee wajjin bakka affataa jennaa waan juutu na keessa dhufe jechuudha. Sababa kanaaf rakkanattiin afadhe jechuudha. Kiyyaa isii firra quban qabne asitti yaamuudhaaf deemu. Istii waan isii yaaddu walumaan garraa anas kun akkanattiin as afadhee jira. Jidduunillee jechuudha. Tiinillee jechuudha. Mee maqaa waan kanallee namni beektan isin jen jira. Waan kanas biteen jira. Wanni biraallee ni jira. Wanni biraallee ni jira, garuu ammas as hin baasu. Hanga gartee as ni dhufti, wajjin teenyee taphannee haasofna. Hangasittuu gartee akka afaan nu goggoyne waan uumamaa jechuudha. Osoo waan sukkaraatii fi waan gartee karameellaa jinijaan osoo hin taane, waan uumamaa. Now? Okay. Bakka tanaa kaan hojjan gas. Bakka tanaa kaan hin jani. Bakka kaan dirqama ta'e jira. Wayne, wayne, wayne. Bakka tanaa kaan hin jani, yoo hin kaane qarshii 10,000 qabatan hin jan. Saaraa kana gubbaarra taa'uun hin ta'u. Bakka tana nama hedduu taa'u jira. Isaan hundaanuu haadhaa janiin. Qarshii 10,000 kafaltanii yoo gartee ka'uu baattan jaanii kaa'uun kiyya dirqama ta'e jira. Ana silaa duraan gaa kiyyaa asittiin surprise godhu ka'e, hundaafuu darsa kiyya guradheen ka guys. Anaa afatee tolfatee kiyyaadhaaf dabaluudhaaf ka'e, marga gubbarra taa'uun dhorkaadha. Citaa gubbarra taa'uun dhorkaadha jedhanii na kaasanii, ana qofa miti gaa, nama hunda kaasan, nama hedduu kaasanii, hundaafuu ammallee as afadheen jiraachuu. Arraan kiyyaadhaaf qophaa'eetiin waan addaa qopheessee jira. Kana keessa challenge na dhufe jiraachuudha. Hundaafuu dhiifama. Walumaa galatti kun ammaan tana as tolfadheen jiraachuu. Anaaf kiyyaaleen egaa lalalala kiyyaan dhufa jirti, obsaan nu egaa. Uumaan rabbii kana namni raaheessuu dhiisee halkanii guyyaa wannummaan boohuuf, wannummaan cinqamuuf, wannummaan iyyuu fi hin barbaachisu guys. Jiru addunyaa kana hanga jirtan raaheessaa guys. Hanga jirtan raaheessaa, yoo rabbiin gartee waan jaalatan bareedduu, waan jaalatan gaarii yoo isin harka buuse, wajjin fataa zanaa ja'a. Walumaa galatti ammaan tana kiyyaaf hin dawwalaa, dhiifama guys, isinitti illee dheeresse, kiyyaaf hin dawwalaa, dawwaleef hin jira, dhufaan jiran jette, bakka illee ni beekti, itti himin jira. Hundaafuusti reefu dawwaleef hin jira, bakka illee itti himin jira, bakka dhuftu itti himin jira. Hundaafuu rakkoon qabu, obsaan nu eegaadha. Guys, dhugumatti har'aan tana kiyya anis ni gammachiisa. Yoo gartee waan anjuun silaafuu gaa waan anjuun hundallee yoo fudhachuu baatte, hanga tokko fudhachuun si dirqama jechuudha. Hanga tokko fudhachuun si dirqama. Yommuu gartee guutuu fudhatte immoo anaafillee gartee gammachuudha jechuudha. Raahaa qalbiiti, anaaf waan guddaadha. Yoo gartee waan anjuun hunda fudhatte jechuudha. Rabbi haa tolchu guys, waan hundaa'u. Hanga isin dhuftu allalalala, wayne, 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 kiyya, wayne, kiyya, kiyya namoota guys, kiyya namoota jirti. Still kan hangasuu tokko nyaadhame, አንድ ልብላ suka tokko ni nyaadhame hanga isin dhuftu. Bismillah. Wow. Mwah. Kana kan hin bitee fi isii wajjin nyaachuuf jechuudha. Wajjin gartee as teenyee fataa zana jennee wajjin nyaachuuf hin bitee jechuudha kana. Garuu gaa turte hangasume. Po tiniin taddaati. Wow, dhufte guys. Kiyya, kiyya, kootu, nagami? Jirta? Yaasu. Lafa na qabde. Lafa na qabde. Nagamati? Birqana? Kottai. Guys, kunoo kiyyaan dhuftee jirti. Kiyya, akkam, nagami? Nagaadha? Fayyagati? Fayyuma? Akkamati? Nagaa. Salaam jimme. Ishi, akkam jirtu uummata keenya qaalii? Nagaa keessanii? Nuyi nagaa keenya, galata Waaqayyo. Lafa martanitti nagaan keenya isin haa qaqqabu isiniin jenna. Yaasuun hordhaa akkamii? Gammachuu kiyya daangaatti gochuun dadhabaa jira. Tole? Natti toleera. Dhugaa. Ishi. Namatti tola. Tole? Waan akkasii natti tolaan. Dheengadda eega sa'aatii na kaattee ani kun akkanumatti ifinasa mana keessa. Dhugumatti. Eega dheengadda sa'aan keessa deemtee bakka mana keessa achiin deema, asiin deema, mana keessa guutuun bakka suuraa kee qofaan, suuruma kee qofa bakka. Kennicha jaallattu? Kennaan guddaa ta'eef nama kennaa siif fidisan kabajuu, xiqqaa ta'eefis nama kennaa siif fidisanii xiqqeessitee ilaaltu. Kennaa kamuu haa ta'u, abbicha kenneefis kabaja qaba. Namni fudhatulleen kennaa sana immoo kabajaa guddootti ilaaluu qaba jechuudha. Akka waan guddootti ilaaluu qaba. Kennaan sii ta'ee hin taane xiqqaadha jettee waan gartee shakkitu hin qabu. Ani kennaa caalaa yaada keetu na ta'e. Ishi. Nyaadhu meeyyee. Laa kanallee. Maaloodha. Beela'een jira sayyuu ani kilaasiidha akkam baay'attan jira. Awwaala isa kaa. Dhugaa. Sumaa fi suma dhufee kaa. Kana beektu? Hin beeku. Maaliif? Hin beeku maal inni? Takka nyaanne? Nyaadhee hin beeku. Awwaala isa kaa. Dhugaa. Maalidha? Ayboo. Akkamitti nyaatama? Hmm? Akkamitti nyaatama? Ati faranjiidha? Ani jechuun maal hin beeku jechuun waan sanaan naaf hin galle garuu. Takka nyaanne? Kuni tiinii jedhama. Eshi. Yookaan immoo shook jennee afaan maaliitiin? Kana beektu? Hin beeku, ani nyaadhee hin beeku. Naannaa keenya hin jiru dhugaa dubbachuu fi. Hin jiru? Hin jiru. Biyya keessa hin jiru? Hin jiru biyya keenya. Okay, ati faranjii akka ta'an kaa. Ani akkanatti si anka bakka milan ammaan tana hunoo shamarra kana laal. Shamarri yoo gartee jala fudhoote akkana garbadamtu jechuudha. Lakki, ani hin beeku kaa, nyaaticha hin beeku nyaaticha jechuun. Haay. Namni Itoophiyaa ta'ee Afrikaa ta'e kana beekna ni jira. Ani hin beeku, dhiifama naa godhaati. Oh, anuma si aareen jira. Haay. Jechuun. Oh. Mee laali mee laa qabas mee. Akkamitti akkasitti nyaatama? Laa ni kunuunfatama lakkii nyaatama. Akkam nyaatama? Akkamitti nyaatama ta'e? Lolololololo. Baratu, mi'aawu. የሚገርም ነው። Saaroo kasaa. Baay'ee midhaa dhugaa rabbii. Ani oo waan ajaa'ibaa. Argame? Karaa irratti nan arga beektaa? Karaa irratti gaafa deemu nan arga. Waan sana sababa naan galleef bitee nyaadhee hin beeku. Arra yeroo jalqabaatiif argate jechuudha. Yeroo jalqabaatiif har'a. Argate? Ee. I don't believe it. Ani hin amanu jechuudha guys. Ani hin amanu. Namni kun Afrikaa ta'ee Itoophiyaa sanuuti Itoophiyaa ta'ee tiinii hin beeku, takkaa nyaadhee hin beeku. Yeroo jedhamu nama shakkisiisu dhugumatti. Hundaafuu ta'uu mala, ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a mala ijoollee. Waan hundumayyuu nyaadhuun qaba maan. Masirri. Yala hoo kan dabalu kunis keetee. Hara kanuma nyaadha nyaadhu ati. Ani bakka ani sakala nyaadhu jira bara. An si eegee si eegeetiin aareetiin bakka ofirraa turte jedhee tokko nyaadhee bara. Dhugaa? Dhugatti. Daala guys, kun po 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 ani fedha beektaa. Ganama ganama kana inni nyaadha, baay'ee bareedaadha. Qoricha illee jedhanii beektaa. Ay, baay'ee bareeda. Dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeda. Nyaadhu, kana qofa miti. Wanni biraallee ni jira nyaadhu. Dhugaa? Wanni biraallee bareeda jira. Kan nyaattu jechuudha. Har'a guyyaa addaati. Kasimi? Si tole? Nyaanni tolee jira. Anchi qoree qaba kam? Na dire? Wayne wayne wayne. Qoree qaba. Qoree qaba na dire kam? Irra basme. Bayira. Adi bidemo? Adi bidemo? Haala sin dhummee. Turaa baasiraa. Na dire jira kam? Wayne wayne wayne. Wanna keessa qote. Dhugaa? Baay'ee ariifaa. Guyyaan guyyaadha inni nu barbaachisa. Inni bilaabileen ala. Dhugumatti dhihoo guddaa. I'm so sorry guys. Dhugumatti Ani nyaanne dheen hin jammare. hin jenne. Janna dhishi. Dhugumatti. Ani jalqaballee haa nyaannu isin hin jenne, dhugumatti dhihoo guddaa. I'm sorry guys. Dhugumatti wallahi. Dhihoo guddaa na godhaadha. Maaliif mucayyoo sana qalbii na fuudhe dhugumatti. Isin dhufnaan illee isii wajjiniin gartee haasaa eegalee bakka arrasi chaallo guys. Guyyaa biraa immoo isiniif bakka buusa. Ani sadii nyaadhee, ati immoo lama nyaadhu, lama nyaadhu. Rakkoon qabu. Ishee Nama quubsa waan isaa immoo. Eh? Nama quubsa. Si quubsee? Bakka anchi barbaree akka barbareetti xa na godha asirra. Ogaa. Gatti. As gubbaa maaliif filatte garuu? Achi wayyu ture? Kana moo dhugumatti jalqaba achiin taa ture. Jalqaba kana achi afadhee taa ture. Achirraa na kaasanii kaayinaan jan. Cita gubbarra, marga gubbarra taa'uun hin ta'uti. Kaayinaan jani nama achi turan hunda kaasanii. Ogaa. Yoo hin kaane immoo qarshii 10,000 qaxxamtaa. Ogoo. Baala akkasiin firraa dhufee asa fudhachuu. Egaa gubbarami? Agicha xiqqoo nama quqquuqa malee. Ariif. Okay, hudduu qabee. Ay, luka koo. Luka saba inni kana bakka abshir. Inni kana bakka. Guys, kiyyaaleen kun warraan tana na bira jirti. Itti tolee jira si tolee Baay'ee. dhugumatti. Dhugaa. Baay'ee. Wow. Baay'ee tolee jira. Okay. Eshi. Qalleen kun warraan tana akkanattiin akka ittiin nana barreeffin kana si godhachuu. Wow. Jaaladhee Akka jira. ittiin natti hin mufanne keessa kan kee gartee akkanatti hin qabamne. Siniifin kana si godhe addunyaa bee jira. Hundaafuu ati si tolaan. Natti toleera. Dhugaa natti toleera. Okay. Guys, mee kiyya amman tana akkama godhume. Namoonni tokko tokko fuudhii biyyoon tun gartee nama gaariidha, nama jabduudha, hin dhiisin naan jan. Tokko tokko immoo hin amanii naan jan. Ammallee egaa commentii dabra. Commentiin dirqama ree. Commentii Commentii namaa ilaaluun dirqama. Staayitii Nama fudhachuun dirqama. Yaada namaa, yaada keessan kan isin nuuf barreessitan dubbisuun hordofuun dirqama ta'a jechuudha. Dirqama. Kanaaf namoonni tokko tokko akkuma isin jee yaasuu mucayyoo gartee fuudhii hin dhiisinii booda gartee gifii si qabaa gafuu si qabaa jedhan jechuudha. Gariin immoo hin amaninii tiyyaan tummaaf yaadha. Amma sobdee sobdee harkas galfattee booda diratti si gatti kajuullee ni jira. Walumaa galatti yaada namaa ni dhageeffata beektaa. Hojiirra kaa'achuu immoo si yaada mataa keetii jechuudha. Ani immoo kana keessaa yaada isaanii keessaa yaada mataa kiyyaa jechuudha. Ergaa isaaniillee kabajituma garuu yaada mataa kiyyaallee kan hin qopheesse jira. Kan hin gartitti amanee yoo waan kana godhe irra gaariidha jee fudhee jira. Kana keessaa isin akkanatti na jala naannaa jirti. Yoo hin gartee amma kan hin dhiisu ta'e iyyi siidhaa qalbiin siidhaan deebi'a. Saniifuu mee anis fedhii siidhaa gartee hanga tokkollee ta'u guutuun qaba. Yoo itti seenee taate nama gaarii na taate yoo hin taane immoo itti galatama laalaa jeetin arraan tana anis dhufee jechuudha. Jechuun nama gaafa bartu itti siqxee iti malee nama soogidda mini dhamdhamanii mini kan baran nama Kan baranii. Kanaafuyyuu itti siqxee nama namummaa isaa baruu dandeessa malee nama irraa fagaattee eenyummaa namaa baruu hin dandeessu. Sahi. Kanaafuyyuu bakka jechuun natti siqiiti eenyummaa kiyya immoo gargar baafachuu dandeessa jechuudha. Nama gaarii ta'uu koo fi nama gaarii ta'uu dhiisuu koo. Kanaaf yoo sii ta'e na waliin ofiinuyyuu karaa gaarii itti fufnaan. Yoo ta'uu baate immoo ani immoo hammeenya narraa argita akkuma hamma na argitu kanaadha. Hammeenya narraa argita jedhee wanti nani yaadu hin jiru. Booda bineensa hin taatu jechuudha. Amalli koo kanumaadha. Amala jijjiiramuu hin qabu. Hin qabdu. Okay, amma kanatti koffaltee booda immoo bineensa hin natti hin taatu. Aan akkasii hin qabu ani. Okay. Saniifuu si amanuu qabaachuu. Na amani. Namni nama namu dhugumaa jechuun shakkiin gaariidha. Nama jaaladhu malee nama hin jedhama miniire. Kanaafuyyuu nama amanuun hin ta'u beekamaadha kuni. Yoo aga ta'e immoo yoo natti siqiitii na ilaale waan hundaaf immoo. Yoo bishaan dhuguu hudduna na ce'u. Anaa lafa jiru bishaan dhuguu fuutee. Maal ati xilaata kiyyamoo? Xilaata kiyyamoo? Dubbiin jabaatee bara. Ara. Waan akkasii yoo naa ta'uu baate namni si baa yoo naa ta'e immoo waliin itti fufna. Malee waan akkasii waan akkasii yaadu hammeenya namarratti lapheen ittiin hammeenya namarratti yaadu hin qabu. Kiyyaaleen kun akkanatti dhugumatti gaanis yaada mataa kiyyaa murteessin jira. Arraan tan immoo surprise xiqqaan si qabachuu. Waan biraa immoo suutuma jennaa yookaan ni ta'a yookaan hin ta'u. Arraa kiyyaallee surpriseiin godha isinillee surpriseiin godhachuu guys. Isin lameenuu. Maalidha? Haa ta'u. Awwaala sigaa. Natti tolaan argaa maalidha? Mee wallahi. Wallahi. Natti tolaan jechuun maalidha? Isa na goggaasisaa jirta. Ishi. Hayyee iji gudunfadhu hayyee. Iji gudunfadhu. Yookaan immoo Harka harkaan deebisnee ciqileettaa cabsee jedhamu sanaaf. Surprise asii sin godhu. Bakka biratti si godha surprise. Nama. Amma surprise na godha. Nun ka'e, nun ka'e, nun ka'e. Maaliif isa kasa beektaa? Dhagaa gubbarra waan ta'echa dhagaa irra teessee akka booda hin dadhabneef isa kasa jechuudha. Kiyyaa irraan tana surprise addaatiin qabaaf jechuudha. Qopheedha. Qophootee? Maal Nan jedhame? goggaasisin kaa dafii. Eh? Nan goggaasisin dafii. Awwaala kaa. Agaa. Dirqama. Ayya gaandee. Ishi fuulan kee kana qabadhu. Kana qabadhu. Jedheen Guys. bareera. Siif jedheen kufee ka'eera. Bontuu koo si Likifeetoo? No, hin banin. No. Rabbi koo si kadhadheera. Hin banin. Hin banin. Si wajjin malee hin jiraadhu. Hin banin. Hin banin. Nama kan biraaf Wait, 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 wait. Hin banin. No. Dunuffadheen jiru. Keessuma Eshi. yaadu jedheen tabba bareera. Nyaata oowwaa ka addaati. Na gurshita moree maal? Pizza. Haa Ogaa. haaji haaji haaji. Ara Haji, ija haji. koo banannu malee nyaata. Haa haaji haaji haaji. Ija koo banannu malee Pizza dha, nyaata. pizza. Ay ay. No, haaji haaji. Embi. Ija kee banu malee nyaata. Ija na ilaa irra taa'i. Ishi baradhu baradhu ayyee. Maaloodha. Eh? Kun laa. Indi indi. Shaarbii naa bitte moo? Haa eegaman. Eh? Eh Egaa dhugatti. godhadhu. Godhadhu ree. Hin ta'u. Arran ta'a. Rakkoon qabu. Egaa godhu. Hin bareeda. Godhadhu. Takka uffata bitaa? Uffadni hin beeku. Awwaala si kaa. Kalas. Isti. Akkanatti. Akkanatti uffataa jechuudha. Isti. Waa. Akkana siraa bara jala. Waa. Akkana siraa bara jala. Very good. No kana miti. Qoy. No. Akkana gootee shuf. Qoy, nama si hidhuun si fida, qoy. Akkana gootee kun akkanatti. Akkasitti hidhaa ture. Yes. Akkasitti mini. Qoy qoy, nan hidhadha. Yemir. No, nasidha. Gadis gadis gadis. No, nasidha. No. Maa inni mataan koo mataa kootu bareedu. Hin ta'u. Guys, hidhuun beekan. Akkana akkanami? Hin bareeda. Akkanami? Hin bareeda. No, akkana miti. Isi hidhume. Ati hidhu hidhu. Indi Kun akkamus. lama mooyi. ደስ ነው ያደርገዋል። Qorris dhufaara. Haa. Mee. Akkana moo? Akkanuma. Akkanuma. Akkana miti boo. Ishi qoy ana qoy. Qoy nama si. Ayyo. Akkana. Akkanatti illee ni hidhatama. Garuu immoo akka biraa. Ishi. Waa'ee hidhachuudha guyyaa tokko ni bartaa jechuudha. Akkana gootee kalas akkanatti jechuudha. Akkatti kunis tokko jechuudha. Yookaan immoo asiini akkana godhata kunoo. Akkana. Kunis tokko jechuudha. Bakka sana sin hin ta'u. Aran ta'a. Ariifidha. Kunis akkana. Itti dabaluu sas. Kanas Itti dabaluu moo sas. Gubbarramu. No. Haa, hidhachuun beektu. Kanas immoo akkanatti hidhata jechuudha. Ayye ayye እሺ Galatoo. Thank you በጣም። Tolee. Kanas okay. Galatoo. Kana booda yeroo na bira dhuftu shaashii hidhattee dhuftaa jechuudha. Yeroo hundumaa. Yeroo hundumaa yeroo na bira dhuftu hidhattee dhuftaa. Kana booda immoo ammas ilaallati waan ta'u goona. Hin ta'u? እሺ። Laal kunoo. Kunis Wow. Eh? Bareeda. Kanas akkanatti yoo immoo gartee waa jette immoo እንዴ እንዴ እንዴ። Kalas. Argime? Ariifidha. Dhugaa galatoo. Thank you. Guys, option kun qabu galsaraa fi waligalee mire. Ayee walii Kana gala. booda yeroo na bira dhuftu shaashii hidhattee assalaamu alaikum jettee dhuftaa jechuudha. እሺ እሺ። Waligalee? እሺ። Kunoo gaanis kiyyaa kunoo surprise godhan jira. Isinilleen surprise taatanii jirtanii yaada keessan barreessaadha. Viidiyoo like, share godha. Kiyya. Baay'atame. Wow, natti tolee jira dhugaa. Kanammoo borsaa isaa ቦርሳዬ ውስጥ ላድርገው እሱ። Kanammoo kana qabdeetuma. Kana qabdee. Kanammoo achi rabsuu dandeessu bara. Yoo bardilabsiin qabanillee Ara ittiin qaba qaba qaba. Jedheen tabba ba'eera. Siif jedheen kufee ka'eera. Bontuu koo si jawwareera. Rabbi koo si kadhadheera. Si wajjin malee hin jiraadhu. Nama kan biraaf si laadhu. Si yaadee teessu na yaadu. Si yaadee boontu na yaadu. Dhugaa dubbachuuf Iyyaasuun natti toleera. Gannatti deemaa jira osoo waan ta'e waqti isaa. Yoo natti tolee jira kennaa isaa. Yoo kennaan immoo anaaf guddaadha jechuun Iyyaasuu irraa kennaa fudhachuu miti. Iyyaasuu wajjin afaan tokko taanee haasa'uun iyyuu anaaf waan guddaadha. Baay'een gammadee jira isiniin jechuun barbaada. Khalas. Guys, kun kiyyaan gammadee jirti. Anas dhugumatti waan itti aanu immoo hin beekne warra yaada gaarii qabus kan yaada gaarii hin qabnes hundumanuu maal dhaamtaaf? Yoo warri nu jajjabeessitan, warri nu bukkee dhaabbattanii, hundi keessan iyyuu galatoomaa. Yoo jechuun yoo namni kamiyyuu gaarii yoo siif ta'es, ammeenya yoo si yaades, gaarii yoo siif ta'es, yoo nama isa gaarii isiniif yaadu laphee keessan keessatti yaadattu, nama immoo isa hamaa isiniif yaadu sammuu keessan keessatti jechuudha. Kanaafiyyuu isin hundumaanuyyuu galatoomaa isinii jechuu barbaadaan. Hunduma keessaniifuu bakka qabnaa. Garuu immoo caalatti warra yaada gaarii nuuf qabuuf Warra nu jajjabeessaa jiruuf. Qalbiirraa qalbii teenyarra jirtanii qalbii teenya keessa jirtan jechuudha. Yaadni isidha. Akkasii hundaafuu galatuma ulfaadhaa, baay'ee isin jala, baay'ee isin kabajna. የተሸነፈው ምስጢር አይኖረው፣ ምስጢር አይኖረው፣ አፉ ባይናገር አይኑ አይደብቀውም፣ አይኑ አይደብቀውም። ምነው ይሄ ስሜት በኔ ተነከረ፣ በኔ ተነከረ፣ የሌላው ጓዳ ማየት መረመረ፣ ማየት መረመረ።